يا مد بكم سأميديا حواسا تجاجلا سبا مد بكم سا برسيسا سينا دا سينا سبسا برسيسا سينا دا سينا سبسا بغنو رفتيه تودا غمني سيسي من أولكاني غمني سيكونوا فنه الدخي قدامني سيكونوا فنه الدخي قدامني سيكونوا فنه الدخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين كي خبجمتوتا أمة أورمو رابكم جرتن شفتوا ربنا قيسنا قدو الرأي إن شاء الله تعالى قبابنا كما قاقويا دبرس وإيقال جرتي سينا أورمو را تيكو تيكون سينا أمة أورمو را حواس خينيا سينا تينيا برسيسو ilman keenya barsiisu Oromoon takkanaati isan barsiisu abbootiin teessan takkanaati kana keessa gartee gaa diina keenya yookiin nyaaba keenyas isaanis gartee gaa Oromoon takkanaati nurraa isaa baratanii kanaafuu arra insha Allahu ta'ala seenaa Oromoo irraa gabaabinaan kutaadhaan itti deemuu jiraadha. Akkuma jennu seenaan Oromoodhaa seenaa sabaa jira, seenaa lafaa biyya Oromoodhaa gama gamanatti gartee ji'oogiraafiyaasii yookiin qaama siidhaa keessaa fi alaas beekuu qabna. Kana bira kunnee saba keenyaas barnoonni sabaatis akkuma nabiin Nuuhi alayhi salaatu wassalaam ta'allamu min ansaabikum maa tasiluuna bi arhamakum jedha. Hadiisa sayyaa keessatti ergamaan Rabbii saba keessanis baradhaa ifii si wallaalinaa nama akkanaatii beekaadha. Kuma Rabbiin Quraana keessattuu gartee gaa isin dhiiraa fi dhalaa Haawaa fi Aadam irraa isin uumneeti gosa gurguddoo fi gosa xixiqqoo isin goone gosa isin irraa fagoo ta'e isin dhiyaattu goone maaliif kana cufa akka gartee wal bartanii fi wal beeytanii wal maxxanfattanii fi Rabbiin Quraana keessatti akkuma namuu beekusanii dubbate. Kanarraa arraan tana seenaa teenya seenaa gartee uummata Oromoo irraa waniin isin barsiisu seenaa warri namaa gartee seenaa namaa barreesse taariikha namaa barreesse ummata Oromoo maal jedhaniini ummata Oromoo kam jedhaniini orma akkami jedhanii ibsanii akkuma seenaa gartee ummata keenyarraa hayyoota keenyarraa barreessinee jirrutti akkasuma warri seenaa namaa barreesse ummata Oromoodhaa warri barreesse maal jedhaniini gootummaa isaanii jeenummaa isaanii arjummaa isaanii namummaa isaanii irraa dhiiroo warri seenaa namaa barreesse ummata Oromootiin maal jedhe kana isin barsiisuudhaaf jecha ummata keenya gartee hawaasa keenya barsiisuudhaaf kanarraa arraan tana insha Allahu ta'ala kutaa ani tokkoffaa duraa kana keessatti gabaabinaan kaanis itti deemneetuma kutaadhaan akka gartee namuu baratutti hamma tokko isiniin hubachiisa madda dubbiidhaatii wajjin kitaaban seenaadhaa kanu bira guutuudhaa akkasuma gartee gaa ka barreessinee hayyoota keenya beeytota keenya ka gartee Oromoo irraas barreessinee wajjin kanarraa gartee arramee warrummaan seenaa namaa barreesse ummata Oromootiin ummanni Oromoo ummata akkami jedhanii maal jedhanii isaan ibsan looynummaadhaan ibsan moo jeenummaadhaani gootummaa arjummaa qabaatuudhaan ibsan moo doynummaadhaan ibsanii orma yani lola keessattis fuuldura deemu moo orma lolarraa sodaanne moo orma akkami mee maal jedhaniini warri seenaa namaa barreesse seenaa Oromoodhaa warri barreesse dhiiroo maal jedhaniini yoo xiqqeessine kitaaba meeqaatamiin nu bira jira hamma tokko warra seenaa namaa barreesse irraa waniin isinii himu jalqaba duraatti maaliif seenaa teenya baranna ogguudha jenne
kuni tokkoffaa ilmaan keenyas barsiisu ummanni keessan kakkanaati abbootiin teessan kakkanaati jecha barsiisu namni faaruudha qaba nama waan faaruu dalage nama gartee jayna nama itti hidhamaniiti gartee jaynummaa san irraa baran nama badii dalage hoo irraa eeggatanii jechuu badii inni dalagu irraa yoo badii qabaatu taates nama gartee gaa yoo luynummaa taates luynummaan ta gartee gaa rabbii waliin nama uume malee tan nama gartee gaa yani namni namarrallee luynummaa baratuutu jira jaynummaa akkuma namarraa baratanitti akka ulamaa'in islaamaa dubbatanii ككمل الجوزي فاجاني عالمني بيا إرافان وقاعد دبته كتابنا ما قرأنا ما خيس كتبه في جوانا ما خيس كتبه تجرا مالف أكنج خناس قرتيجا أرما جوجوله هندا جوجوم ما تربي وجينا ما نوم ملينا جوجوم من تنمن الرأي جتشودن ده هجراج سيقال كتابة سواسدي في بريسجي أربعين سنين جو ما أمني أرما رأي سينا تيجي مالف بروجو جنة المانكينيا برسيفنا أبوتين ساني تكناتي jaynummaa isaan qaban gootummaa isaan qaban namummaa isaan qaban akkasumas kana keessatti diinaas oromoo waan taate gartee yani garsiisu jechu kanaafu seenaa fi barachuun maal qabdi ogguudha jenne akka Sheekh Bakrii Sabaloo baanu seenaan waan qalbii namaa takka qaru ni beekuu qabdan taariikha jechuun waan akkami ogguudha jenne waan qalbii namaa takka qaru namni oggaadha dhagee gartee isaan qalbii namaa qaramtu kunoo Sheekh Bakrii Sabaloo oggaadha dubbatu akkana jaabar orma goota orma goftooleedha oggaadha ju warri immoo gooftaa namni fedheen tuqatu lolli jabaan dhalate yoo xiqqoo miidhamanii warri immoo gooftaa namni fedheen tuqatu lolli jabaan dhalate yoo xiqqoo miidhamanii oromoon gootummaa isaan qaban irraa Sheekh Bakrii Sabaloo hayyoon oggaadha ibsu kunoo akkana jaabar dur warri immoo gooftaa orma gootota namni fedheen tuqatu je namni oromoo akkatti harkaan qabatu hin jiru lolli jabaan dhalate yoo xiqqoo miidhamanii je kanaafuu gartee namni akkuma jennu qalbii namaati qaraa jenne seenaa maaliif barata yoo jenne taariikha beekuu waan qalbii namaa qaru duuba Sheekh Bakrii Sabaloo yani oromoon gaafa duraa goota turte maaliif yani kanatti ukkaamamtee jiraatu jirti maaltu kaysii ussisiise oggaadha ju yeroo dukkanaa yeroo gabrummaa tana keessatti oggaadha ju warri immoo gooftaa namni fedheen tuqatu lolli jabaan dhalate yoo xiqqoo miidhamanii harrakkamiin sanii durfi boloon himanii numa duunaa sodaaf san ukkaamamanii jibbanti immoo dhugumaa jaalala waan qabanii numa duunaa sodaaf san ukkaamamanii oromoon ukkaamamaa turte maaliif gartee gabrummaan waan naman goone hin qabdu goota namaa yani namummaa irraa baafteeti nama namummaa keessan jirre nama bu'aan qabne خنفان مغوتي خنافو غرتيغا خنو Sheekh Bakrii Sabaloo akkana jaabar jibbanti immoo dhuguma jaalala waan qabanii ummanni oromoodha takka habashoota isaan bursaa yani bulchaadhaa ture gabroonfata habashaa namni takka isaan jaalate hayyama isaaniitu godhee isaanii wajja hin jiraate hin jiru jechuu jaalala irraa qabaate akkamma ilmi oromoodha eega ol bahe addunyaan hundinuu bara tokko keessatti لالتي داوتي قوفتي كافان عرباتين دبتو كافان فرنجيتين دبتو بداس الدنيا راركتا جرو خنا دراني أمني هبشادا بك ديمانتي سفرا ساني خيستي باسي ساني خيستي نمني غرتي إساني دفوه انجرو جيچو يو ديركا مايا ممالي جبنا ساني خيستي يوخي ورخوب انتو من الراتو كو جيچو خنافو الرا غوتما أورمو جينوما أورمو دا الرا أبي أحمدوهو غرسيسي جيچو الدنيا هنگتي كتي بدأس ميقاتم الدنيا راحود أتاراج قني إفيفو هجينو غرتيغا ورد دران بيني في سرومون تكناتين غلا في جرا بر Sheekh Bakrii Sabaloo oggaadha akkana ju jibbanti immoo dhuguma jaalala waan qabanii numa duunaas of da'aaf usan ukkaamamanii je takka namni isaan jaalate isaanii wajji jiraate hin jiru ummata habashaatii wajjiini ummata oromoo taate akkasuma hawaasnummaan biraatuu gartee biyya teenya san keessa jiru namni isaanirraa jaalala qabu hin jiru warra gartee hattoota akka isaaniitti isaanii wajjin deemee dhiiga namaa gartee gaadhimee kaan ajjeesee kaan akka arke godhee biyyarraa baasee haala saniin wajjin hattummaa barantaatu malee tokkollee nu hin jiru maaliif Sheekh Bakrii Sabaloo oggaadha dubbatu oromoo oggaadha kaasu isa badee dhabamee dilli bareen todhalee ummanni koo mul'atee bakkatti baay'ilamanii isa badee dhabamee dilli bareen todhalee ilmaan bareen toofi borona hoo isa jiranii gaafa yeroo saasan keessatti yeroo
garteega habashaan hayyoota keenya miiqaatan biyyarraa baaftee waan biraa keessa turan san bara kana jaa oggaadha garteega gootummaadha Oromoo himuus dur warri immoo gooftaa namni fedheen tuqatu lolli jabaan dhalate yoo xiqqoo miidhamanii nu seenaan irra dubbannu seenaa hayyoota keenya irraa baranne akkasuma seenaa warri gartee kitaaba yaani barreesse warri seenaa namaa barreesse Oromoo irraa garteegaa dubbatu kana isin barsiifna jechuudha bara kanaafuu gartee Oromoon Sheekh Bakrii Sabaloo oggaadha dubbatu yaa Oromoo ammas wanni isinitti himnuuf diina oggu takkallee ifirraa eegurraa fi qabaachuu hin qabdan la nuti waa sadi dhabne namni lafa dhabee afaan isaallee akka ittiin dubbatu dhabee barakkina meeqaatamiitu biyya teenya keessatti gabrummaan habashaamoo akkuma amantiin tokko beeytiniis tokko akkasuma afaanis tokko jedhan sanitti akkasuma afaan keenya kana bareedaa Oromoo kanaan barachuu dhabneeti gabrummaan irraa gartee gaa biyyuma teenya keessatti waan biraa mudanne tanaafuu Sheekh Bakrii Sabaloo nama waan sadeen kana dhabe duniyaa tanarratti azaabni yookiin balaan akkasii nama buute hin jiru oggaadha jiru akkana jaabar lafaa khaywaa sadii aamoon si geesse lafaa khaywaa sadii aamoon si geesse isi aamoo yoo namaatii gubaala afaanuma keedachii kasadeessu diini azaaba kamii balaa si buute jaalaa ja Oromoodhaan lafaa khaywaa sadii aamoon si geesse nama waa sadi irraa saaman ka gartee gaa doofaa namaa gowwaa namaa biratti gartee gowwummaadha yookiin waan laftu takkatti fakkaattu kammoo isii dhabuun duniyaa tanarratti wanni akkasii hamtuudha numa hin jirre konoo dhageeffadhu wanni sadeessu maali jennaan afaanuma kee dachii kasadeessu diinii je namni afaan ifii dhabee afaan Oromoolee kan dubbanne godhanii lafarraa haqanii fixuudha ka'anii afaanuma kanaa akka gartee hin jiraanne jedhanii afaan Oromoo konoo dhabamuudha yaada osoo qotiyoo ta'e mogolee dhahamaa je Sheekh Bakrii Sabaloo afaanuma keenya kanaa akka gartee inni dhabamu godhan silaa horii taatee miila hunda ciraniiti akkan jiraanne godhanii eessaa dhabama gartee gaa ummanni gartee guddaan kuni kunoo odoonuma jedhanuutu alhamdulillahi rabbil aalamiin injifannoo isaaniitiin goobaan galanii jiranii kanaafuu namni lafa dhabee afaan dhabee diin isaa yookiin amantii isaallee akkatti gaggeeffatu dhabee jiru akkamii azaaba kamii balaa si buute caalaa je dhageeffadhaa wanni isiniif himnuuf maaliif takutte yani gundoodhaa taaftee guddoodha jetti Oromoon dhageesse takutte nuu qacacaa ta dhuftu taan daranii ittise qaawa tokko lama cinii namanii laalla takutte nuu qacacaa ta dhuftu taan daranii ittisi qaawa tokko lama cinii namanii nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisee keessatti kan uumetti moominni boolla takkatti taraa lama hin ciniinamu hin gowwoomu jechuu ilmi namaa yani dhageeffadhaa gowwummaan irraa isif eegaadhaa barnoota keessan seenaa teessan baradhaa seenaa teessan seenaa lafa teessanii guututti baradhaa kanaafuu gartee gaa akkasuma taariika jechuun maali oggaadha jedhan duuba seenaan namaa gartee taariika jechuun waan qalbii namaa qaru Sheekh Bakrii Sabaloo oggaadha dubbatu taariika jechuun maali oggaadha jiru bara kana ja'anii oggaadha dubbatu dura taarikummaan maali jeeti achi booda hoo bu'aan taarikaa maali jee oggaadha ibsu Sheekh Bakrii Sabaloo akkana ja'a bara wahii tahamtu yeruma godhama taariika wahii sanuma ja'ama wahii tahamtu yeruma godhama taariika wahii sanuma ja'ama taariikni oduu ummataati hima oduu san barraani qalbiin qarama taariikuma fi khabaruu tuffatu biraa tarii dhiisii kushaasha dhumaa la taariika jechuun maali ogguudha jedhan wahii tahamtu yeruma godhama yookiin waqtumaa godhamaa je waa cufaafuu gartee seenaa barreeffama arra gartee mootummaa tana akkanatti mootummaa galtu kun gartee mootummaan tun akkana waa cufaahu wanni cufti nuuni barreeffamti taariika jechuun seenaa namaa jechuun kanuma taariikni oduu ummataati hima arra kan isinitti himaa jirru kuni seenaa teessani la oduu ummataati hima oduu sanbarraani qalbiin qaramaa je namniif qaruu barbaadu qalbii fi maaliin seenaa fi barate seenaa ifii qofaa miti seenaa ummata adda addaa hunda namni barachuudha qaba hangam takka warri gartee kitaaba galmee adda addaa gartee biyya fi irratti barreesse ulamaa'iin gurguddoon warri beekumsa qabu kun amma taariikhu Dimashqa faajanii biyya gartee Shaam tana faarratti nama seenaa guddoo barreessee jira ulamaa'iin gurguddoon kakkanaa kan kun kamnoo biyya fi irra barreessee jira
كون مقالات كتي قدو فارتي كاكا قرتي سيوطي خون فانا علم الإسلام قاهرة جي كتابو مقرتي مقالات ساني قدتي بي جبتي تانا وخي مسري خان الركا بريس كتابة برامي كاتم بريس نوتي هو ايسا جرا سيناتي نجرا ايسا جرا سيناتي سنيمتي دبنيتو براتو الرئيس جرا hangam takkarra barreessuun nu barbaachifti jechuu bara. Kana bira tuqute seenaa namaa gartee Aadam irraa kaasee hamma yeroo isaatti warra barreessa jira Tabarii Faajaanii. Alimni Islaamaa ka beekumsa guddaa qaba. Aadam irraa kaasee hamma yeroo teenyaatti seenaa gartee isin barsiisuu hidhee gaaf tokko barsiiftota isaa gaanii barattoota isaa gaafannaan hawaasa gartee barsiisu uummata isaa barsiisuu gaafannaan hangam takka jennaan بيجي كم صدوم نجايا يو خيرتي ورقة كم صدوم جنان أو خني خيرتي وان عمرنا ما دونا تشنجينيا دم تجنان أو ماتت الهمم وماتت الهمم أبو عمرنا ما يعني نما نمخوتي نمني وهما خيسنجرو جي جباب سه أكست سينا سنبرسيس نتأرى سينا جبابا رابط خنرت الرئيسني هم يو بالرئيس باتن أكشي بكري سبلوبانو كماس yoo khiyarootuni gartee yeroontuni yeroo namni tokkoome yeroo tokkummaa oggu takkallee oromoon takkaa nama gartee nama diigeessi miti oromoon takkaa nama gartee iftuulummaa gartee qabaatee namni kun haa du'u numa qofaa jiraata takkaa oromoon hin jedhe kana arraan tana hoogganaa ilma oromoo kanarratti waa isinii galtu la kuni kunummaan waa isinii hiiku waan kana takkaa oromoon if qofaaf oromoo nama bulchine oromoo if qofa malee nama marre odon januutu addunyaan cufte arra badhaasa kennaafi jirti oromoon tana kanaafuu kuni nuti arra seenaa teenya nama barsiisuun ogguma takkallee arra qofaa miti gaafa dukkanaa sanis akkasuma nama barsiisu jirra seenaa teessa yoon baranne suni nur dhiisii qushaasha dhumaadha biraatari dhiisii qushaasha dhumaa je warra gartee waan yani amma arra kana dura dhaabbate namni maariyyoo warra kana gurra jala qabatanii ولا للرت سنفنا دوبا سينا جتون وان قلبي ما قرو تكا اكشي بكري سبلوبانو تاريخ جتون ورغرتيغا يعني تاريخ جتون مانو سينا جتون وان اكمه غجنبر توكو وان نسنيه مخنا مديتي كتابات ادرتني فودي سنيه رغوت افان برموتين سنيما تكتك بي خارك افان عرباتين سادمي دغو سنيهما سنيهمي افان رموتين سنيه خنافو تاريخ جتون مالي أوجن علم يعرف به أهوال الأمم السابقة واللاهقة وتقلبات الزمان بمن مضى لتحصل ملكة التجارب والتحرز من مكائد الدهر ومن المحاضرات وهي النقل نادرا سينا لجتون مانو مالي أوجن سينا جتون حال أمة دبري خطبو دروفي أمة خركم والدور دبر خنا سينا نما خنا هندا أبلو يرو خنا كون خنا يرو خنا يرو خنا خيس وارك خنا أرجمي خنا بيخو جتشو أماس غرغغلن سيرو دا خنا هندا هو بيخو نما دبر خنان خوني مالف جن أكبيكم سجبان نما أرجمي حمتو شوف الرئيس نملك إيجاتو مالف قتنو كجاجا تروف توتان درني افتيسي قاوتو كل من چيني نمني لال تخوتنو كجاجا تدي سادا وجلا دوان دبر لا كغرتي ورسينا دوبتا شي بكري سبلو ولا لمتن خيستي تاريخاو تاريخ جچون دوان دبرس نيقبتا سن جي اي ميماس تدوفتو تان درني جه تفولدرا لنمني غرتيغو وان فولدرا خن مربي بلي نمني بينسن تدبرت الرا وقرت جچون الله يو نكنانو تديبتو تاتيو اكمي لا افتيسي قاوتو كل من چنين اما انت ناس چنين مني فولدرا ليدافيس قباي وان تكبيخيجا خنافو سينا غرتيغا دبرتي بيخوداف اكنجا ودو اورما بيخي ودو ندورا ولان چچو فادا مربنا ما ودو اورما بيخي ودو ندورا ولان چچو فادا مربنا ما جشي بكري سبلو ولان غرتي سچو فمته هندينو حسرا بنمتي ودو اورما بيخي جابر نمني غرتيغا سينا نما برچودا قبا خنافو فرديسني وني غرتي نوتي برچو قبنو مالو گوجنه گقبنه سينا تينيا qaceellotti beekuudha qabna jechuudha bar kanarra wannin isinii himumaasis seenaa gartee oromoo irraa arra gootummaa oromoon qabdu namummaa oromoon qabdu orma akkami tuni waan nuti barreessinee miti kan warri seenaa namaa barreesse ummata oromoodhaatiin je kanarraa gartee kitaaba meeqaatamii asana bira jira kitaaban seenaadha irraa gabaabsee tumaan waan hin gartee gaa yani tokko akka gaariitti ka barreeffataniif isinii hima kanarraa
tokkoffaa duraa beekan Oromoodha aalimni Oromoodha allaama hajamu afaan arab beekan nama Sheikh Muhammad Aman Ali Jaami boruudha Sheikh Muhammad Aman barsiisaa jaami'a islaamaa keessatti barsiisaa ture مدينة نبي يعني مسجد رسول الله عليه الصلاة والسلام يخشتي برسيسات آتوري نما أكان أكيدا إسلاما اتقافة ما جامع إسلاما فخيستي توري كسبي يوخي قودا أكيدا رتي نما عالم خيستي كتاب نسا أفهم ميك أتم تورا أفان أفرتمي مخنفا أولي الأنبري فميجرو جيتش ترقم مي وي أكيدا خيستي خناتو جلقب دراتي شيخ محمد أمان أكنا جاو قاد أدبت كتابة بالرئيسة لا في ولا لنا إذا ولا لنا ماذا تعرف عن أورومو جيت كتابة بالرئيس أورومو رواني بيت مالي جيت دبتي سينا أورومو را بيتني يا أورومو طيب بيتني جي كتابة بالرئيس كتابة كتابة ساخي سلالو دنديسني إساء جلقب درات كيسة ما قاله المؤرخون عن شعب أورومو جي ما ور سينا ما بالرئيس أمة أورومو مال جاني جي تكو إسفاد وري بالرئيس عالمني أورومو راسون كيف ولا لنا دوبا كسي دبتي تجا أمة أورومو داخنا ورسينا ما بريسي ماليني بسن جنان بالبسالة والشجاعة تكما تكام بخراسيني تقافان كانيني جينو ما قوتم ما داني ساني بسني جو من أورومو دا أمة أورومو دا ورسينا ما بريسي ماليني بسن أقو جنان خناني جا نما تكو قرتي محمد صبري جاني نما سينا خطبي يعني بيخا مصري دا قرتي غا سينا نما بريسي كتابة سا مصر في إفريقيا الشرقية خجا مخيستي وقالا قرتي دبتو متى أورومودا كتابة ساسن كيستي شي محمد أمان جامي وقالا الرئيبسو فولا دبتو في دي دمي سقلي كيستي محمد صبرين نمتشي سينا نما بالرئيسي أكسما سينا أورومو فابالرئيسي أكجو أمة أورومو را وقالا دبتو إن الأوروميين يمتازون عن غيرهم بالبسالة والشجاعة أمني أورومودا نما أمة خان كبريكيا خيس جرو خنا الرواني فوهمانين جنوم ما إسان كبن قوتم ما إسان كبنيني جا كوني نوميتي ورسينا نما بريسي لقيفا لا كناني بيكماني والشجاعة والإقدام لولتي في دربو لولاسي وأرمران أبن كونو أبابون خيسن أبوتيلين تيسن كونو خنا جيتشو نمني قرتيغا gabrummaa keessatti dhalatee gabrummaa keessatti guddate nuuhu gartee waan akkanaatu yoo timan duraan gartee hin galtuu fi arrammoo namuufu ni galti eega gartee gaa ilmi Oromoodha muumicha ministeeraa ta'e kana ni galtii fi Oromoo waan taate alhamdulillah warri gaafa dura maalmaa fi Oromoo ta'e jeefa gabrummaan akka nama goone yoo qabdi arrabbaguma rabbiin Oromoo na godhe jechaa jira khabiraatu baga odoo Oromoo taane jechaa jira kanaafuu gartee ummata Oromoodha akkanatti ibsee kana bira kutee تنافو هجا محمد صبرين نمني سينا قرتي بريسي سينا أورومو بريسي توكو إسافادا تنافي وان إسان كون أورما قرتي جينوتي تانيبي هبشان لين إيغانا إيغا قرتيغا إسان قبرون فتخانا وراني يوخي قرتيغا خون أسكري چفتنو خانا الرأي إسان الرجار ما أورما قرتيغا باهي بريكيا خان خيسا لولا خيساتي كان بريكانا قباتو راتين بيكا ماراجا خوني نما سينا نما بريسي محمد صبري خجامو نما نتيجة بيا مصراتي أكشي محمد أمان جامي فان الراهي مسانتي كان برخونه أماس جوغارة دبتو أشين خين شي محمد أمان جامي شين أرمورا خجامة إسلامات تقرتي برسيساتوري مدينة تسكسي مسيد النبي عليه الصلاة والسلام برسيساتوري أكيدو نمتجتو كوكرايف كجانين أمة أورموني أركيجا قرتي ورا قرتي مبشرتو تجاني ورا نما يعني كريستاني سوراف قرتي بي أوروبا بي أدد فرنجينا كانت دفاتورتي خوني لاليتي هدو جالت چيسي جا إسان قمت چيسي جابر أكاسي هدو قمدني إسان كان لالي دبين سانيتون أكي جبر أرمي خوني رابط سانيو لالتي ورما ببري دادا بيتي سان كيسي جرم بيا قبتو راجا بيا قبتو مالي فكان في المناطق الخاصبة جلات القبني بيا قبتو أجائبا كيسي جراني خوني لقما يا جنة من جنان الله قد بسيطات فوق الربا جبا من غير رضواني تمتد من زيلين شرقا إلى هرري ومن إبات شمالا وجيهاني تلوي جنوبا إلى بالي ومنه إلى جم الفتية غربا صوب سوداني خنا كلمة سنين رتبا دوبا خنا فو بيتي ساني بيا قرتي جنة فكاتو قناني تتنا
ooyiruun isaanii waan biraati horii gurguddaa adda addaa kan waan biraa fakkaatu kana qabanii orma gartee jaynummaa kan qaban orma gartee lolarraan dhaabbanne akkasii wajjin yuqiimuuna fil amaakinil waciraaje fi caalil jibaal gaara gubbaa galanii huyi orma gartee leenca bosonaa kajaansan gartee gaara gubbaa galanii maaliif jennaan lilbatshi bi'aadaa'ihim diina isaanii dhukkaysuudhaaf jecha gaara gubbaa galanii ormi kunoo oromoodha kakkanaa kana abbootiin teeysan ibbeeka kunoo ormi oromoodha gartee gaa kana bira kunnee maammaxaman jaamii oggaadha dubbatu akkiju waan warri seenaa namaa katabe ka alagaadhaatu irra waliigalirraa ummanni adda addaa irra waliigalirraa ummanni oromoodha aadaa isaanii eeggatu irratti orma dandeehi tokko ammas qabeenya isaanii akkasuma gartee bilisummaa isaanii yoo namarra akkasitti nagaan jiraatu la bara dheeraa hamma gartee galaanni adda addaa ummata gabroonfataa habashaadhaa fi ummata gartee Awurooppaadhaa adda addaatiin dhufee dirqamaan olii gadirraatti iyyatanii warri amantiin isaanii tokko ka kiristaanaa kuni qara gartee gaasee fi yookiin habaleedhaatiiniif jalatti hin galchinetti takkaadhaa orma aadaa isaaniitti sakkaan eeggatu la hay shematamanii aadaa illee dubbata aadaan nama geessuudha halaalii wani takka tarraa dhorkiten jirtu yooni akka shari'aa teenyaa keessatti yoo quraanaa fi hadiisa irraa mayte malee duuba kanaafuu ummanni oromoodha ummata kana ummanni keessan kana beeka jaynummaa oromoo irraa maasis cufa gartee gaafituudhaa fi miti waan isaan gartee jaynummaa isaanirraa namtichi yamaniidha Hasan Ahmad al-Haymi jani siraa habashaa jee waan barreesse keessatti duuba kiju kitaaba san keessatti fuula 86 irraa hanga 87tti oggaadha dubbatu ummata oromoo kana namni gartee isaanii beeku seenaa isaanii beeku naaf odeeyse waqad hakaa lii man lahu khibratun bi'awaalihim namni seenaa isaanii beeku hedduu oduu isaanii beeku naaf odeeysanii namni tokko sagalee ol fudhatee yoo lallabe ja yeroo gartee gaa ummata habashaadhaatii wal seenan أكجبر سجلي سنقارا لجي ومن قرتي هبشالة إن غلق قلبه من الصوت فيموت سجلي هو جتشو لجي نانو هو ومن قرتي قانا سارا يوخي ومن هبشالة ندو ما هو هي ولما قالت دي مشاشة تجا بفتي أمتا خنين لجي سوني نمر جابر بفا أمتا قرتي تتار جانين فرنجي جانين ومن أرمو خل أرمو ججبا تتار جنيني خو بي إرافا غافة درا جابس بفكا أمة سنيك بني أكا ورسينا نما بريس أدونا ما يمن نوهمت أكا سمان وجي وهم مسلطون على النصارى جابر نمن ربنا بشار رخاي أرمو ماجا خوني وان رغالات أرمون يعني هبشان نمن كان إيقاتو نمن كان صدات أرمو مليه هنجرو خنافو غرتيغا خراج وفانمني سانك كان صداتن إساني مدد بيتا نماسيس كتابة إثيوبيا ولا روبة والإسلام وبر التاريخ كجوخ محمد طيب قودتكو فولا سديت بي جهاتيس لا لول أدن ديسني خنافو غرتيغا أكسو مماسيس كتابة يعني جينما ساني رايو غالا دبتو خنارتين دابا إن شاء الله تعالى نمتيجي سينا قد كان بريس مهندس فتي غيثي جاني كتاب ساء الإسلام ولا بشا عبر التاريخ جي خبر رئيس خسينا نما خشي بكري سبل وفان أكا غرتي ورسينا يعني نبرسي سينو همانتي شي بكري سبل ويدو اسم خلا جتيني دندي سجان تبراتي سربين غرتي غابرنوت أدى خلو مقابو سن سينا خيست كتاب خلو راكام فور خجاني دبتن أكي يوبر كتاب ساسا كيست وقال الرادبة كلا جابر وقد فاقوا أبناء عمومتهم عددا وقوة أمني أرمونا إلمان ديران ساني برا إرجع على نيجا مالين همنا في هد منانيس أرم ججبو أرم هد مناتيس أجائباتي أرم إلمان ديران ساني ججون إلمان مكوش كان الرا أرم أدى خجيرو كان الرا إسانيتو إسان برخوتي ولمن هد منان تاتوس خونيغا كغرتي أفريقيا خيستيس بيك كمالا غرين غرتيغا صدفا جاني أمني أرموداتي كان الرا غرتي جينومادان جبينا هم نقباتو دانيس كان چفر نما چفر راو إسانيتو چالي جلمان ديران ساني برا خنافو سينانتوني الرا يرونو غباب دودا مي حنقو مخانا دفتر فردا قلم فردا نمني نمجئو كتبت بري فردا أسمرتيني سني دابا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته